cabse kharanum debisu ya bilisumma igana manifsu falmatalakisu idami ajechan hamilenu cabse kharanum debisu ya bilisumma igana manifsu falmatalakisu kabrum majalat oromoni sasu hamma bilisumma urasiransu kabitifan mufi ajes lamenu jiraj ubate bobay ubamnin debisu Amajji diddamishan barakuma lamaaf 13 haala qilleensaa qorruura darbee qaama nama hadoochu keessa Oromoonni dhibbootaan lakkaawaman kanneen saba isaaniif hadoodan Washington DC fi naannawa sirraa ganama sa'a 8 walakkaarraa kaasuudhaan fuula dura ministeera haajaa alaa United States yookaan State Department duratti walitti qabamuu jalqaban. Abbaan iyyuu ollaan namaa dirmata jedhamiti mammaaksa Oromoo. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Itoophiyaa keessa manneen hidhaa adda addaa keessatti dararamaa jiran lakkoofsaan 20 olitti tilmaamama. Isaan keessaa dhiheenya kana mana murtiitti dhiyaatee gootummaa hiriyaan qabne kan agarsiise obbo Baqqalaa Garbaa manni murtii yaada yakka gabaabsu dhiyeeffadhu yeroo jedhuun qabsoon hanga har'aatti geggeessa keessatti yoo dhiifama gaafachuun barbaachise kanan gaafadhu ummata kooti gidiraaf roorroo ummata Oromoo irratti geggeeffamu akka ta'utti yoon ibsu hanqadhe jechuu qofaasoon ta'in manni murtii utuun badii tokko dalagin adabanatti mure naagaddee adabanaa hir'isa amantii jedhu hin qabu jechuudhaan afaan qawwee jala dhaabbatuun gootummaa hiriyaan qabne agarsiise. Gootummaa agarsiise kanaanis Oromoota biratti kabajaaf ulfina guddaan ilaalamuu qofaasoon taane yeroo ammaatti Mandeellaa Oromoo jedhamee beekama. Egaa kaayyoo hiriira kanaa akkuma sabaa himaalee adda addaarraa himamaa ture hidhamtoonni siyaasaa Oromoo akka hiikaman mootummaan dhimma amantii keessaa akka harka fudhatu akkasumas maqaa amantii fi sababoota laamsha'oo adda addaa uumuudhaan Oromoota hidhuu ajjeesuuf qe'ee isaarraa buqqisuu fi shororkeessuun akka dhaabbatu kan jedhudha. Maarree dargaggoota waliin dhaabbatanii haasa'aa hiriirri kun jalqabamuu eegan keessaa tokko yoo nuti waliin dirmatin eenyu nu dirmataree yeroo jedhu dhagee onneen koo rukuttaa dabale itti siqeen dhaggeeffadhe. Jecha isaa qofaasoon ta'in daa'ima ola deemaarraa ta'uusaatu abdii guddaa natti ture. Namoonnis yertuudhuma yertuun walitti qabamanii heddummaataa jiru. Mee bu'aa hiriira nagaa kana laalchisee Dr. Moosisaa Aagaa Pireezidaantii Waldaa Qorannoo Oromoo yookaan OSA kan dubbataniin haa jalqabnu. US Public Policy Makers isaan fuuldura dhaabbannee baay'inni heddummaanni fuuldura dhaabbannee Oromoon hin miidhame Oromoon hin rakkate yeroo nu jennu ahaa ummanni kun egaa humna qaba ummanni kun egaa jabaadha ummanni kun egaa bira darbuu hin dandeenyu tuffachuu hin dandeenyu jedhanii ummata mootummaa kanatti illee ija dhiibbatanii itti dubbachuu danda'u jarri sun gaafa nu argan gaafa achitti jabaanne dhaabbannee nuti yeroo nu falmannu nu argan ummanni kun jabaadha jedhu filoosof wada hidhaman sanallee hin gadhiisan yoo nuti immoo calluma jennee laala warri hidhaman sun yakkamoota ta'uu danda'u maal beeknaa maal jedhaniitu mada namni si jalaa qabu hin jiru namni warra hidhame sanaafis namni dubbatu hin jiru mirga Oromootiif illee namni dubbatu hin jiru yoo addunyaan kun yoo ati dhaabbattee falmatte malee si bira hin dhaabbatu kana beekuu qaba Oromoon ati falmatte malee namni garagalee si ilaalu hin jiru tokko kana ijoollee achitti hidhaa keessatti waadamaa jiran kana yommuu nuti addanaati dubbannu vii'oo'eetti hin darbaa miidiyaa adda addaa irratti hin darbaa fira isaaniirraa hin dhaga'u humna godhatu nun gallee jedhu nu ummanni Oromoo nu wajjin jiraa jedhu warri gara sichi hidhamuudhaaf deemani warri qabsoo keessatti seenuudhaaf deemani warri falmachuudhaaf mirga isaanii falmachuudhaaf deeman illee Oromoon nu wajjin jiraa jedhu Oromoonni nu falmachuutti jiruu jedhu qobaa keenya miti jedhu humna godhatu kanaaf bu'aa guddaa inni qabu ergaan inni biyya keessatti dabarsudha ummata keenyaaf ergaan inni dabarsu gaafa nuti addanaa iyyinu isaan humni isaanii achi hin jalaata wayyaaniin immoo
harka ishee sassaabatti. Maaliif yoo nu kana goone warri biyya alaa immoo kana godhu jedhanii waan isaanis yaadaniif mootummaa isaaniitiif hin yaadu. Callistee jennaan garuu waa akka barbaadan sitti taphatu. Karaa kan biraa bu'aan kan biraan nuti yaadnu akkuma beektu uummanni biyya alaa kuni addaan ciccitee jira. Sababa siyaasaatiin kan ka'e baay'ee nu gaddisiisaa. Keessumaa warra oosaa keessa jirru oosaan poolitikaa sirraati qulqulluudha. Poolitikaa eenyuyyuu hin deeggaru. Poolitikaa eenyuus hin mormu. Oosaan uummata Oromoo bal'aadhaaf kan dhaabbatedha. Kanaaf eenyu kan uummata kana bakka tokkotti sassaabuu danda'u? Eenyu? Dhaaba siyaasaa abaluu miti yookaan dhaaba siyaasaa abaluu miti yookaan gartuu abaluu miti. Kan walitti sassaabuu danda'u dhaabbatoota kabajamoo akka oosaa, akka koominitii kunoo warra man wajjiniin dhaabbatanii jiran kana, akka waldaa dargaggootaa, waldaa dubartootaa, non political warri ta'an kun uummata Oromoo addaan faffaca'ee biyya alaa jiru kana kaayyoo tokko jalatti walitti qabanii bakka tokko akka inni dhaabbatee ofirraa falmatu, waan tokko irratti illee akka inni walii galu, akka inni afaan tokko waanuma tokko irratti illee afaan tokko waa dubbanne maal ta'a? Waan tokko irratti illee wal taanee bakka tokko iddoo tokko dhaabbannee haay nuti waan tokko qabna wajjiniin, nuti biyya tokko qabna wajjiniin, nuti uummata tokko jennee wal bira haa dhaabbannu, wal hin baqannu. Wal baqachuun keenya sirrii miti. Kanaaf uummata Oromoo biyya alaa jiru kanallee walitti sassaabuudhaaf, bakka tokko dhaabuudhaaf, akka inni obbolummaan walitti itti dhaga'amu gochuudhaaf nu gargaara jenneetu abdanna. Stop! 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 Terrorizing! The Oromo people! Stop! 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 Terrorizing! The Oromo students! The Oromo students are not terrorists! The Oromo students are not terrorists! US! Stop! Stop! Supporting minority regime in Ethiopia! In Ethiopia! US! Stop! Supporting dictatorial regime in Ethiopia! Stop! Selling Oromo land! Selling Oromo land! To foreigners! Stop! US! Stop! Funding! Dictators! With taxpayers' money! There is no justice, freedom, rule of law, and democracy in Ethiopian empire. There is no justice, freedom, rule of law, democracy in Ethiopian empire. US! Stop funding dictators with taxpayers' money. US! Stop supporting dictatorial regime in Ethiopia. US! Stop supporting minority regime in Ethiopia. Gargarimbano
falmanna. Mirga keenya falmanna. Mirga keenya falmanna. Mirga keenya falmanna. Mirga keenya falmanna. Nuti tokko. Nuti tokko. Nu Oromoon tokko. Nu Oromoon tokko. Gargar hin baanu. Gargar hin baanu. Abarbannu. Tokkummaa. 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 Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. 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 Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. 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 Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. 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 Yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Kiristaana Oromoo nu gargaaru. Amantii qabaatii isaanii faaniisu. Kun hojii rabbiifi Waaqayyoo faaniisu. Irra tokkummaadhaan wal fiduu. Oromoon maaqotaan waliidhaa. Tokkummaa, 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 yaa ilmaan Oromoo tokkummaa. Release Baqqalee Garbaa. Itoophiyaa. Release Baqqalee Garbaa. Release Orbaanaa Leellisaa. Release Orbaanaa Leellisaa. Release Amarsuun Abbabaa. Release Tasfaa'uun Camadaa. Release Lakkasaa Deetii. Release Taayyee Dandaa. Release Student Taayyee Dandaa. Release Student Seenaa Mararaa. Release Student Seenaa Mararaa. Release Student Dachaasaa Wiirtuu. Release Oromo students. Ethiopia. Release Oromo students. Stop terrorizing Oromo people. Stop terrorizing Oromo people. Oromo students are not terrorists. Oromo students are not terrorists. Oromo farmers are not terrorists. Ethiopia. Stop interfering in religious affairs. Release all political prisoners. Release all journalists. Release all journalists. Jechan hamileen ucabsee karaanum deebisu yaa bilisummaa dhiigaa namaan ibsu falmata lakkisu hidhaamiya jechan hamileen ucabsee karaanum deebisu yaa bilisummaa dhiigaa namaan ibsu falmata lakkisu Gabrummaa jalat Oromoon isasu hamma bilisummaa bu'uura siransu qabiitifan nuufi ajjeesu lameenuu jiraachu hubatee bobbaaye hubamni deebisu. Kafal manna limona irrenu tayyarab numosisi nuwala bomsi
wala boomsi